Akkam jirtu maatiiwwan taateetuuf kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan, har'a waa'ee maqaa fi gosoota maqaa kan jedhu guutummaa isaa walitti qabee isiniif dhiyaadhee jira. Kunis immoo namoonni viidiyoon keenya walakkaatti kukkutee gargar qoqqoodee akka isiniif galuudhaa fi isiniif gadhiisee viidiyoowwan yeroo darbe irratti akka barnoota guddaa baratan abdii qaba. Garuu akka carraa ta'ee viidiyoon kun guutummaatti akka isin bira ga'uu fi akkasumas illee qo'achuudhaa fi akka isin fayyaduu fi har'ammoo guutummaa maqaa fi gosoota isaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Akkasumas immoo yeroon isiniif dubbisuu akkasumas immoo isin fayyada jedhee kana yaadu ani gara jalqabaa isiniif hin dubbisuu, ofii keessaniin dubbifattu jechuudha. Kana jechuun akka qo'achuu fi akkasumas immoo akka warri dubbisuu hin dandeenye akka dubbisuu dandeessaniif har'a guutummaa maqaa fi gosoota isaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Maarree warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan barnoota nuti isiniif qoonnu kana hordofuu hin dagatina isiniin jenna. Jalqaba irratti ani akkasumatti nan callisaa, daqiiqaa murtaa'e booda garuu isiniifan dubbisaa jechuudha. Kunis yeroo darbe irratti viidiyoo kan hin hojjedhe hunda isaayyuu ibseetani kan hin hojjedhe dur ofiin dubbisaan ture. Amma immoo warri dubbisuu hin dandeenyeef akka dubbistaniif isin gargaara jedhee yaada. Akkasumas immoo warran yuutuubii gargar qoodee isin bira geessisaa ture, viidiyoo isaa qoodee isiniif hojjechaa ture, tokko isaa ilaaltanii dhiistaniif har'ammoo guutummaa isaa bakka tokkotti akka hordoftanii fi akka bartaniif qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Amma kallattumaanii gara barnoota keenyaa. Baay'ee gaariidha. Dubbistaniitu jedheen abdii guddaa qaba. Kanaaf maal jedha mata dureen kun? Maqaa fi gosoota isaa jedha. Maqaa fi gosoota isaa. Maqaa jechuun maal jechuudha? Maqaa jechuun maal jechuudha? Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha jedha. Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha. Fakkeenya qabeen maqaa maalidha? Maqaa meeshaa aannaniiti. Jechi qabee jedhu kuni maqaa meeshaa aannaniiti. Caaltuun maallaa gosa maqaa keessaa maqaa namaati. Baay'ee gaariidha. Maaliifan har'a akkas godhee dhufee warra dubbisuu hin dandeenye akka dubbisuu dandeessanii fi erga yaaltanii booda immoo na duukaa akka jettaniif jechanii isiniif qabadhee dhiyaadhee jechuudha. Baay'ee gaariidha. Dubbistaniitu jedhee abdiin qaba. Maal jedha kuni? Gosoota maqaa meeqatu jiru? Gosoota maqaa meeqatu jiru? Maqaan gosoota 5tti qoodama. Maqaan gosoota meeqatti qoodama? Gosoota 5tti qoodama. Kanaaf gaafa dubbistan maqaan gosoota 5tti qoodama. Inni kun maal jedha? Isaanis tokkoffaa maqaa dhuunfaa, lammaffaa maqaa gamtaa,
yookiin waliinii. Maqaa gamtaa yookiin waliinii. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Inni sadaffaan immoo maallaa? Maqaa dimshaashaa. Maqaa dimshaashaa. Arfaffaan maqaa meeshaa. Maqaa meeshaa. Shanaffaan maqaa killayyaa. Maqaa killayyaa. Maqaan gosa meeqatti qoodama jenne? Gosoota 5tti qoodamaa jenne. Isaanis maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa, maqaa dimshaashaa, maqaa meeshaa, maqaa killayyaa jedhamanii garee 5tti qoodamu jechuudha. Maaliifan akkasirra oofaa? Akka dubbisuu dandeessaniif jechadha jechuudha. Kunis maal akka jedhu akka dubbisuu dandeessaniif. Kun maaliif fayyada? Warra dubbisuu hin dandeenyee fi erga isinii jedhee booda akka dubbisuu dandeessanii fi kan isin gargaarudha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Akka dubbistan abdii guddaan qaba. Egaa gosoota maqaa erga garee 5tti qoonnee tokkoon tokkoo isaanii immoo maal akka ta'e isiniifan dubbisaa jechuudha. Kana viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Garuu walitti qabama isaa akka hubattaniif jechaan viidiyoo kana guutummaa isaa isinii hojjechaa jira. Kanaaf tokkoffaa maal jedhaa? Akkuma jennee maqaa dhuunfaa jedha. Kana gaafa dubbistan maqaa dhuunfaa. Maqaan dhuunfaa jecha namni, iddoon, meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan ittiin waamamuu jechuudha. Irraan isinii deebi'a. Maqaa dhuunfaa jechuun maqaan dhuunfaa jecha namni, iddoon, meeshaan yookiin wanti tokko dhuunfaan ittiin waamamuu jechuudha. Fakkeenya Abdiisaa. Abdiisaa. Abdiisaan gosa maqaa keessaa maalidha? Maqaa namaati. Maqaa namaati. Finfinnee. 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 Finfinnee maallaa? Maqaa iddooti. Maqaa iddoo jedha. Inni kun immoo ammasillee kana naayyaaliin jirtu ciicoo jedha. Ciicoo mallattoo gaaffiidha isheen kuni. Ciicoon gosa maqaa keessaa maalidha? Maqaa meeshaa moo maqaa dhuunfaa keessaa isa kan maal bakka bu'a? Kana adda naa baasaame isa kana koomentii jalarratti naa barreessaan isiniin jedha tole. Baay'ee gaariidha. Gosa maqaa keessaa inni lammaffaan immoo maallaa? Maqaa gamtaa yookiin waliinii.
Maqaan gamtaa maqaa wantoonni gosa tokko keessatti ramadaman waliin ittiin waamamanii. Irran deebi'aa. Maqaan gamtaa maqaa wantoonni gosa tokko keessatti ramadaman waliin ittiin waamamanii. Fakkeenya nama, jaldeessa, re'ee jedha. Kun maaliif isin fayyadaa? Maaliif isin jalaa callisa jalqabaa akka isin dubbistaniif jechanii calliseemanii isin dhaggeeffadhaa jechuudha. Maaliif dandeettii dubbisuu keessanillee baay'ee gabbifattu jechuudha. Dubbisuu keessan baay'ee gabbifattu. Warri dubbisuu hin dandeenye akka dubbistaniif carraa guddaa isinii qaba. Maarree warri maatii Taaddee Tuubii taatan ammam akka carroomtan ani hin beeku. Baay'ee fayyadamoodha jedhee nan yaada. Kanaaf akkaataan isin barsiisuu yaaletti isinillee na deeggaraa jechuudha. An kan akkas isinii godhuu fi akka isinii irraa bartaniif jechuudha. Kanaaf Taaddee Tuubii maatii Taaddee Tuubii warri taatan maatii keenya warri taatan akka nu jajjabeessitan kabajaan isin gaafanna. Nutillee kan isinii feenu akkasii waa bartaniifidha. Isinillee wanta nuun isinii qopheessine kana akka nuun barbaannetti akka hordoftan kabajaan isin gaafanna. Baay'ee gaariidha. Inni arfaffaan immoo maalidhaa? Maqaa meeshaa. Maqaan meeshaa maqaa meeshaaleen qabatamaa ta'an adda addaa ittiin waamamanidha. Irran deebi'aa. Maqaan meeshaa maqaa meeshaaleen qabatamaa ta'an adda addaa ittiin waamamanidha. Fakkeenya eelee, suummoo. Kun maallaa maqaa meeshaatii jechuudha. Kanaafi inni akkuma isiniin jedhe maaliifan callisaa akkasin jalqaba dubbistaniifi jechuudha. Sababni isaa waa'ee maqaa meeshaa kanallee viidiyoo isaa isiniif hojjedheen jira. Viidiyoo gabaabsee kana ofii kootiin dubbisaa ture. Amma immoo isin akka dubbisuuf yaaltaniifi ammam akka hordoftan ammam akka dubbisuu dandeessaniif kan isin qopheessu waan ta'eef isin jalaa callisaa jechuudha. Erga isin yaaltanii booda immoo ofii koon dubbisaa jechuudha. Maarree waan isiniif yaade kana isinis yaadaatii barnoota kana hordofaan gamanumaan dhaamsa keenyaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Maal jedhama? Halluu diimaadhaan kan barreeffame kuni maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha? Irran isinii deebi'aa. Maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha? Maqaa dimshaashaa. Maqaan dimshaashaa maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanidha. Irran isinii deebi'aa. Maqaan dimshaashaa maqaa wantoonni adda addaa bakka tokkotti ittiin waamamanidha. Baay'ee gaariidha. Isiniif gala jedheen abdii qaba. Kanaafi akkuma nama isiniin jedhee jalqaba isin jalaan callisaa jechuudha. Itti aansee immoo isiniifan dubbisaa jechuudha. Erga ofii keessanii yaaltanii booda na duukaa hubadhaa
dandeettii dubbisuudhaaf dandeettii dubbisuu keessanii ni bal'isa. Maaliif kaayyoon Taaddee Tuubii dandeettiiwwan afaanii arfan akka wal qixxeessuuf jechuudha. Kana jechuun dhaga'uu, dubbachuu, barreessuu fi dubbisuu jechuudha. Kanaaf dandeettiiwwan afaanii arfan akka wal qixxeeffataniif isin fayyada jedheen abdii guddaa qaba. Baay'ee gaariidha. Fakkeenya isaa immoo yeroo ilaallu fakkeenyi isaa kun maal jetti? Fakkeenya faakaanaan kunii kottoonfachiistuudha. Kottoonfachiistuu keessaa immoo sirna tuqaalee keessaa maal fayyadamna jennee tuqaa fayyadamnaa hin. Waa'ee sirna tuqaaleellee isinii hojjedheen jira. Kanaaf sirna tuqaaleellee hordofaa isiniin jedha. Kana akkamitti dubbisnaa? Fakkeenya jenna. Fakkeenyi isaa maallaa? Hoomaa, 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 uummata, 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 bineensa, bineensa, bineensa. Kuni fakkeenya maalidha? Maqaa dimshaashaatii jechuudha. Baay'ee gaarii. Baay'ee gaariidha. Inni shanaffaa maallaa? Maqaa killayyaa. Maqaa killayyaa. Maqaan kun jecha wantoonni qabatamaan osoo hin ta'iin yaadaan jiran ittiin waamamanidha. Ittiin waamamanii. Irran deebi'aa. Maqaan kun jecha wantoonni qabatamaan osoo hin ta'iin yaadaan jiran ittiin waamamanii. Maaltu? Maqaa killayyaa jechuudha. Kanallee viidiyoo isaa yeroo darbe isiniif hojjedheen jira. Baay'ee gadi fageessee isiniif ibsuu yaaleen jira. Viidiyoo darbe irraas argachuu ni dandeessu. Garuu har'a kanan isinii qabadhee dhiyaadhe maallaa warri dubbisuu hin dandeenye akka dubbisuu dandeessanii fi akkasumas immoo warri viidiyoon isaa gar-tokkoon isaa isin bira ga'ee walakkaan isaa isin biraa hafee jiru akka guutummaa isaa irraa barattanii jedhee yaade isiniif yaade. Kanaaf yeroo yuutuubiin keenya isin bira ga'u subscribe gochuun dagatina. Erga subscribe isin gootanii booda immoo yuutuubii keenya keessa galaatii eessarraa kaanee eessatti akka dhaabanne barnoota akkamii akka dabarsaa jirru fi akkamii akka dabarsine ilaaluu hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'ee gaariidha. Fakkeenyi maqaa killayyaa maalidhaa? Fakkeenya isaa ilaallu jaalala, jaalala, diimokiraasii, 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 badhaadhina, badhaadhina. Kun fakkeenya maqaa killayyaatii jechuudha. Kanaafi viidiyoo har'aa kana keessatti maqaalee gosoota 5 warranii tokko isaa viidiyoo isaa isiniif hojjedhe kana akka qo'achuu fi qabachuun isiniif ta'uu fi bifa lamaan qabadhee isiniif dhiyaadhee ture. Jalqaba irratti akkasiin dubbistaniif sagalee koo dubbisuu dhiisee ergan isin dhaggeeffadhee booda immoo amma akka yaaltaniif isin fayyada waan ta'eef isinillee na duukaa akka dubbistaniif ofii koommoo isiniif dubbisee maarree barnoota koorraatii akka barnoota guddaa argattanii abdii guddaan qabaa. Kanaaf waan ani isiniif yaade isinillee yaadaatii yuutuubii kanarraatii barnoota guddaa hordofaa isiniin jedha. Akkasuma immoo warri maatii keenya taatan maatii qofa ta'uun faayidaa waan hin qabneef
barnoota nuti isiniif qoonnu kana tokko viidiyoowwan darban irraa irra deebi'uudhaan akka hordoftan akkasumallee dandeettiiwwan afaanii arfan akka gabbifattaniif arfan isaanii akka wal qixxeeffattaniif kan baay'ee isin gargaaru waan ta'eef yeroo hundumaa imalli keessan gara maatii Taaddee Tuubii yeroo ta'u akkasumas erga taatanii immoo wantoota inni isiniif qoodu kana ayataan akka hordoftan gamanumaan dhaamsa keenya. Namoonni immoo bakkuma teessanii barnoota afaan Oromoo kana yuutuubii qofti ga'aa miti waan ta'eef caalaatti gabbifachuu barbaaddan immoo lakkoofsa bilbilaa asii gadiitiin nu quunnamuu dandeessu. Har'a barnoota nuti isiniif qoonne keessaatii gosoota maqaa fi hiika maqaa tokko isaanii isiniif qoodee jira. Kanas bifa lamaan isiniif qopheesseen jira. Inni tokko osoo sagalee koo hin dhageessisiin yookiis immoo osoo hin dubbisiin daqiiqaa murtaa'eef isin dhaggeeffadhe. Daqiiqaa murtaa'e isin dhaggeeffachuun immoo akka dubbistaniif kan isin gargaaru waan ta'eef kanaaf hin callisee erga daqiiqaa murtaa'e booda isin dhaggeeffadhe booda immoo isiniif hin dubbise. Maarree barnoota har'aarraa akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qaba. Kanaaf yuutuubii keenya sheer, laayik, kooment gochuu hin dagatinaa. Sheer, laayik gochuu qofa osoo hin taane immoo gosoota barnoota nuti isiniif qoonnu kana akka hordoftan gamanumaan isiniif dhaamnaa. Barnoonni keenya har'aa asuma irratti kan goolabne yoggaa ta'u barnoota itti aanuun mata duree haaraan kan walitti deebinu ta'a. Akkasitti turtii gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna.